galata siilaan maqaan kee galataan ajajamu jedheera. Jajame. Jajamiyaat. Haleluyaa. Dubbii qabda. Galaa jireenyaa qabda. Fuulduratti kan ittiin deeman kan dhaabbata qabda. Maqaa Kiristoos Yesuusiin ulaa qabanii saba kanatti dubbatu. Waldaa kana keessatti nu eebbisi. Ana garba kee na gargaara. Humna hamaa nutti ramadame yoo jiraate haa dha'a. Hafuurri boofaa haadha. Hafuurri boofaa haadha. Yibaabuu manfees በኢየሱስ ስም የተወጋ ይሁን። ሃሌሉያ። ሙታጃጅኒ ati saba kee laphee isaa bane. Anaanis na gargaara. Namni waa'ee kanaa dubbachuu hin danda'u na dubbachiisi. Maqaa Yesuus Kiristoos isa maqaa dinqii qabu nan si kadhadhe. Ameen. Tole Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 dubbisee achumaanis Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 46 bukkeetti qabadhaa jecha Maariyaam jettuu fi akkasumas jecha dubartiin kun jettu wal bukkeetti qabnaa. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 yommuu Haannaan kadhata ishee keessatti Waaqayyo ulfina waan anaaf kenneefi garaan koo isatti hin gammadaa, inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti dhufan jaja jetti isheen kuni. Maariyaam immoo maal jetti laata? Ni ilaalla Luqaas kana keessaati. Luqaas boqonnaa 1 Injiilli Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsuma 46 kan jiru. Innis akkuma kanadha. Gammachuu Waaqayyotti qaban kan itti dhageessisanidha. Lakkoofsa 46 kan jiru. Maariyaam yommus garaan koo gooftaa kootiif ooqubaa dhiyeesse. Hafuurri koos Waaqayyoo fayyisaa kootti hidhacha. Ameen. Garaan koo gooftaa kootiif ooqubaa dhiyeesse. Hafuurri koos Waaqayyoo fayyisaa kootti hidhacha. Jetti isheen kun. Tole mata duree isinii kennu. Fuuldura kee moo'ichaa ilaali kan jedhu. Fuuldura kee moo'ichaa ilaali. Isa gadi wantoota dubbadhaa dhaadannoo keenya mata duree keenya kana fuuldura kee moo'ichaa ilaalidha. Maayittan nama isin bukkee jiru harkaan qabaatii fuuldura kee moo'ichaan ilaalidha. Ameen. Maaliin ilaalii jedhu? Ameen isiniif haa ta'u. Ba'ashannaafannat fuuldura kee moo'ichaan ilaali kan jedhu ilaala. Bara keenya keessa wanti hunduu dabaleera. Wanti hundumtuu dabaleera. Maal fa'i dabalee? Sabni dabaleera. Sabni dabaleera. Oduun dabaleera. Loltuun dabaleera. Qaroominnis dabaleera. Kana kan fakkaatan dabalaniiru. Xaafiinis dabaleera. Boqqolloon dabaleera. Amantiin keessa dabalaa adeemu. Sitti warri dhageessan ameen. Wanti hunduu dabalaa adeemaniire. Maal jettani? Atis dabalaa adeemu. Kanaaf sabni dabaleera. Oduunis baay'ee baay'ateera. Loltuunis baay'ee dabalaa jira. Akkasuma qaroominni. Akkasuma beekumsi dabalaa jira. Akkasuma mi'aan midhaanii mi'aal wanti hundumaa dabalaa jira. Kana kan fakkaatan jechuudha. Kana dhiibni ati amantii kee dabali. Amantiin keetti dabalaa adeemu. Nummoo amantii qabnu takka dabalaa adeemnu barbaada. Haannaani yeroo Waaqayyoon kadhattu kana hibboo isheen qabdu beektu afaan ishee iyyuu hin saaqqattu. Afaan ishee saaqamee hin beeku. Garuu afaan isheen saaqameen malee hin kadhatti. Keessi ishee kadhata isaa hibboo ishee laphee ishee keessatti Waaqa duratti dhiyeeffatti. Yeroo kadhata ishee kana dhiyeeffattu keessatti hin dubbattu afaan ishee illee hin saaqamu. Garuu
dubartii kana gaafa ilaallu akka mootuuf fuuldura isheetti moo'icha ilaalaa akka deemtuuf waan isheen moo'uu qabdu waan baay'eetu ture. Waan isheen moo'uu qabdu waan baay'eetu ture. Kanaaf iyyuu wanta moo'uu qabdu sana hundumaa Haannaan hin mootu. Mootee darbite. Tokko ofiiduma ishee mootu. Ofiiduma ishee mootu. Dubartiin kun mataan ishee ofii ishee fuuldura ofii moo'ichaan ilaaluudhaaf of moo'uun isa jalqabaadha. Dubartiin kun ofii ishee mootee lammaffaa masaanota ishee hidhiinaa mootu. Ishees mootu. Akkasuma Hilqaanaas mootu. Yoo macaafa kanatti jedhatanii ilaaltanii dubartiin kun jarreen kana afran mootu. Mataa ishee hin moote, akkasuma hidhiinaa hin moote, akkasumas Hilqaanaa hin moote, akkasumas itti dabalatee Eeliis hin moote. Nama afur mootu. Ameen. Moo'ichaan fuuldura ishee ilaaluudhaaf, arguudhaaf, waan moo'uudhaaf qabdu mootee. Innis keessumatti Eelii waan itti jedhe maalati iddoo luboonni itti rukutaman iddoo kana dhattee dhaabatte achitti dhattee jilbeeffatte iddoo namoonni wal kaa'innan luboonni iddoo funyoon itti dhabanii dhaqannatte. Kanaafuu hin machoofte mo'ati ganama kaatee wayii dhuftee jedhe lakkii ammoo hin dhunne machoofne ganda galaa kota kanna godhaa. Waaqayyo sifa dhaga'u yoo so'e isuma machoofti ittiin jedhatu modee isa Waaqayyo sifa dhaga'u ittiin jedhe. Ofii ishee sin moote, hidhiinaa sin moote, Hilqaanaa sin moote, Eelii sin moote. Waan ati moo'uudhaaf, moo'ichatti ce'uudhaaf jirtu moo'uu sifa jira. Ameen. Ilaala deeffadhaa. Of moo'uun moo'icha guddaa. Ofii moo'uu. Kan dadhabame anaaf kan dadhabame namicha kana. Suma narra jiru waan. Maqaan isaa foon jedhama. Ofiima keessan. Of moo'uun hin ulfaatu. Namni nama moo'uuf girgira malee, ollaa moo'uuf girgira malee, sagama sanaa sagamasii moo'uuf girgira malee ofii isaa moo'uuf hin girgiru. Hin cimu. Of moo'uu garuu guddaadha. Moo'ichaan adeemuudhaa fi of moo'uun barbaachisaadha. Ayyaanni isiniif baay'atu. Eenyu moo'uun hin jedhe. Maal ta'e? Namichi kun gadheedha. Namichi nurra jiru kun. Maalirraa hojjetame beektu? Lafarraa hojjetame. Lafarraa kite biyyoorraa. Biyyoo nyaata. Biyyoorra jiraata. Biyyootti deebi'e. Namichi kun. Gara jabeessadha nu wajjin mana farsoo dhaqa. Gara jabeessadha nu wajjin waldaa dhufu. Gaafa waldaa sinuma dhufu. Gaafa mana farsoo sinuma dhaqa. Namichi kun yeroo maqaan isaa maal ta'e? Namichi ola. Of moo'u yaada inni namatti dubbatu baay'eedha namichi kun. Waan foon keenya nutti dubbatu dhageenya taanaan, waan foonni keenya nutti dubbatu dhageenya taanaan, namni biraan dhufee jalaa nu baasuu hin danda'u. Waan foon keenya nutti dubbatu. Namni nuu dirmatee sirrii miti jedhu hin jiru. Yoo uri sirrii miti ittiin jenne malee. Ilaa sirriitti na dhaggeeffadhaa. Waan foon koo natti dubbatu badhaasaan tola isaan dhufee sirrii miti hin dhaggeeffatin naan jechuu hin danda'u. Yoo anumti sirrii miti ittiin jedhe malee hin danda'a. Waan foon keessan isinitti dubbatu namni dhufee gidduu isinii galee sirrii miti dhiisi isinii jedhu hin jiru. Yooma isin harkatti momitan malee. Sirriitti na duukaa deemaa. Ilaa dhaggeeffadhaa. Seera lakkoofsaa boqonnaa 14 lakkoofsa 6 gaafa dhannu seera lakkoofsaa Ziwulquu boqonnaa 14 lakkoofsa 6 gaafa dhannu waan foon isaaniitti dubbatu waan keessi isaaniitti dubbatu dhaga'an ofii isaanii dhaga'an innis suraasaacha'u akka jedhan nuni jedhan deemnaan warri nun itti adeemaa jirru kuni iddoo Waaqayyoon natti nuun jedhe kuni namoota dhedheeroo jira kellaa qaba namoota ciccimoo jira dhaquu hin dandeenyu itti lixuu hin dandeenyu isaan baay'ee dhedheeroodha nun immoo fuula isaaniitti qorophisaa jedhan. Namni ani qorophisa ofiin jennaan eenyu dhufee ati leencattiin jedha dhaa meerkafni irra kaa'ati. Ati leenca eenyuttiin jedha meerka qorophisa ofiin jedhe. Hin dhaga'amai? Harkooti irra kaa'ati nama ani qorophisa ofiin jetteedha. Eewutu dhufee
taatee hafti malee. Gaafa dhaqxan ilaaltan jarreen kuni isa foon isaaniitti dubbatu, isa garaan isaaniitti dubbatu dhagaan. Waaqayyo garuu hin mootu jedhe moo hin dhumtu jedhe? Itti galtu moo deebitanii biyya Kana'aan dhiiftanii biyya Misiritti deebitu jedhe moo Kana'aanitti galtu jedhe Waaqayyo? Jarri kun immoo nu dandeenyee moonu, nu dandeenyee ittiin gallu, jarri nu caalu, nu ni qorophisaa jedhan. Nama qorophisaa nuuf hin jedhe, namaani duutuudha ufiin jedhe, namaani gaddeebituudha ufiin jedhe, namni dhufee nama guddaadha ittiin jedhu hin jiru. Ufii kee moo'i. Isti warri dhageessan ameen. Ufii koo moo'edha ayyaati. Uumamuu salphaan ta'u. Gara fuulduraatti moo'icha ilaaluudhaaf bo'uun saddaqabaati. Ilaa dhaggeeffadhaa. Ilaa dhaggeeffadhaa. Jarreen kun inni qorophisadhan. Daawit garuu akka jedhe. Daawit nama duukaa dhagame. Namatu bira dhaabatee itti mime. Ati hojjaa keenuuf jajja. Ati sibiila uffatteetta. Ati dheerina keenuuf jajja. Ani immoo maqaa Waaqayyootiin asitti dhufe. Allaattii waaqaatiif asi godhaa dheeyyaameen jedha. Isumatu bootof godhaa jiru. Ati yuuyyee umboona eenyu beela waasi kaatattee yaadda. Daawiti allaattii waaqaaf asi godhaa tikee wayii girrisa moo maalan oofa seete kan furuursaa baattee netta deemtu har'an allaattii waaqaaf si godhaa jedhe. Laakki jedhanii eenna hojjaa keenuuf jajja sibiila keenuuf jajja ani garuu maqaa Waaqayyoo sitti dhufeera. Siin tonkolaasa. Allaattii waaqaaf si kenne malee allaattu jedhe iyyaa ameen jedha. Warri sun garuu nuni qorophisa jette. Hin galle warri qorophisa jette nanne iddoo Waaqayyoon natta jette. Ammayyuu nuni gatii hin qabnu, nuni humna hin qabnu, nuni beekumsa hin qabnu, nuni waa joortuu wayiiti warri jettani hin nattan iddoo Waaqayyoo jedhe. Atti dhuminaan deemu. Isin tufajjeese waan ta'eef namni dhufee kunyoo isin irraa hiiku jiru. Daawit garuu si calaasa jedhe. Isti ameen jedha. Daawit allaattiin nyaate moo namicha allaattiin nyaate ree? Ofumoo. Ilaa dhaggeeffadhaa. Keessumaa keetti mootota isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 hanga 4 gaafa dhaqxani Elsaa'iin argitu. Eliyaas ol butamuudhaaf kaanaan inni immoo sibiraana godhee duukaa deema. Mootota isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 hanga 4 sibiraana godhe gamadannaan gama duukaa dhaqe bishaan ceenaan duukaa cee tulluu baanaan duukaa bahe maaliif na duukaa deemtaatii na biraan haftuu jedhe du'a lubbuu kee jarra sibiraana godhe. Raajonni itti dhufani raajota kutata raajotaatti itti dhufee raajota ilaalaa waan raajoti dubbatan. Namni bara kana raajii bira darbuu dadhabeera moo'icha ilaaluudhaaf. Raajonni kun dhufanii har'a sirraa fudhatamaan gooftaan kee maal hojii duukaa xallifta jedhan akka jedhe waa'ee kanaa akkasin dubbattan hin barbaadu jedhe. Waa'ee kanaa isin hin dubbatiinaa jedhe. Dubbisaa daraa kuticha maal utuma dubbisee unatti tolmee qaa sambiraa isin hin dubbisu kana hin dubbisu. Mootota isa lammaffaa boqonnaa akkatti qaaliyaa isinitti himuu hin danda'amu garuu ni ilaallame. Waan inni jedhe waan namichi kun jedhe caqasu. ሁለተኛ ነገሥት ምዕራፍ 2 ኢላ ደገፈዳ lakkoofsa 3 irraa jalqabaati dinqiidha. Lakkoofsa 3 irraa jalqabaati ani san hin dubbadhu sagajjallaa jiru isinitti himu. Waaqayyo har'a gooftaa kee si duraa fudhachuuf akka jiru beektaa jedhanii hin gaafatan. Eelsaa immoo eeyyee beeka qaafaan kee raajotaan jedhe. Isa raajii tokko miti raajotaan beeka eeyyee qaafaan kee akka jedhe isin garuu waa'ee kana hin dubbatiinaa. Harka irra kaa walitti himaa waa'ee kana maal hin godhinaa maatan ana bira jira murtoon isaa qaafaan kee mul'anni isaa ana bira jira murtoon isaa anuma bira qaafaan kee si'a lammaffaa deebi'ee ammas maal jedhe beektu gara jallaatti gasiqaatii dubbisa. Ammas akkasittiin jedhan Waaqayyo har'a gooftaa kee si duraa ala lammaffaatti dubbachaa jiru si duraa fudhachuudhaaf akka jiru beekta jedhanii isa gaafatan. Inni immoo deebisee eeyyee beeka garuu hin dubbatiinaa isin warratti dubbattu yoo afaan qabe kun namni moo'icha laalu. Ameen. Raajota jedhee nan galan jedhe raajonni an barbaadan raajaa murtoo koonatu beekaa
Nagaamai. Wo barbaadan odeessaa sin jedhe naanatu beekamu tokko waan duukaa deemuun jedhe maanaan mul'anni koo raajummaa keessan bira darbeera. Fudhatamuu natti himtu waan fudhadhuu qaba. Isin fudhatamuu namichaa natti himtu. Ani immoo fudhachuufan deema. Isti warri dhageessanii yaameen jedha. Isin fudhatamuu namichaa natti himtu ani immoo waa fudhachuufan. Ameen waa fudhadha. Ameen. Maayinannaan itti nimna inni kana namichatti isin himne. Raajichumti inni guddaan iyyuu Eliyaas iyyuu qeede bakka kana booddee na biraa deebi'i ani fudhatamuu bina duukaan deebiini achinarraa siqee dhugaa du'a lubbuu keetiiti si bira darbeedha waan murteesse isatti ilaaltu bira darbeedha hin darbe raajii guddaa biras kutata raajotaa biras hin darbe raajii isa guddaa biras hin darbe maal barbaadda kanumaayyuu wanna duukaa fiidduuf jennaan ayyaanni sirra jiru dachaa lama narratti haa ta'u. Isti warri dhageessan ameen. Abee dhugumayyuu sammuu koo oli kun waan guddaa waan cimaa kadhatte waan ta'eef yeroon ol butamu na duukaa ol ilaali gubbaadhaan irra bu'e. Kanaaf Mariyaan isaa kanumaa eenyaan gaafa bubbeen ulfinaa dhufee ol fuudhu Elsaayi wayyaan Eliyaas dhufee irra bu'eedha. Ameen. Kutati raajotaa irraa siqanii ilaalaa jiruedha warri sila duukaan deebiinsi jalaa fudhatamaa jedhan. Utuu isheen dhaabattee laaltuu wayyicha fudhatee sokkeedha. Ameen. Utuu kutati raajotaa dhaabattee laaltuu bishaan rukuteedha. Akkuma Eliyaas kutee ce'eedha. Harka keessa walitti rukutaa fudhadha. Kalituu eeranii dhaqee fudhateen bara. Kalituutti jedhan. Ameen. Ilaa dhaggeeffadhaa waan ani itti deemu jira dubbii kana gaafan cuunfu. Elsaayi warra Beetel bira darbe Elsaayi raajicha guddaa isa Eliyaas na biraa deemu warri bira darbe የነቢያቶችን ቃል አልፎ ብቻውን እንደሚያሸንፍ ያያል። ቆባን ማሳከመው ይላል። አሜን። ራጆንስ jaljedhaa waa'ee kanaan dubbatiina har'a isin cufeera. Elsaayatis akkan si biraa deemuu nan giddisiisin maal barbaaddaree ayyaanni sirra jiru yeroo ati sokkitu dachaa lama narraa ta'u. Innoo hin ta'a kana duukaa ol ilaalee hin argate moo na bereessa yaade maal ta'e oduun raajotaas maal ta'e lafattan inni murteessee bahee dhaqe. Dhaggeeffadhaa. Lallabi seexanaa eessarraa jalqaba yoo jettan buddeenirraa jalqaba. Yeseexaan sibkat kan inni itti nama baay'ee akka isheen moo'icha ilaalle godhu fuuldura ishee akka isheen ifan ilaalle godhu keeyaa lallabi seexanaa buddeenirraa jalqaba. Eessarraa jalqaba jedhe addaaniif waaniin maal godhaaye nyaadhaa buddeenarraa ka'e obbo nyaataarraa ka'e mata dureen seexanaa nyaadhaa mata dureen seexanaa lallabi seexanaa waa'ee buddeeniitti waa'ee buddeeniitu moo'icha si dhowwaa jira masii itti dhufna kana nyaadhaa jedhe buddeenarraa ka'a. Karaa nyaachuu kun immoo nyaachuu inni jedhu kun immoo gara waaqayyootti nama deebisu. Iddoo waaqayyoo nama kaa'ee nama baasa. Siyaawoosh. Lallabni buddeenii galee buddeenarraa ka'e bara kana namooti baay'een buddeenarraa hin ka'u. Buddeenarraa kan ka'u kan seexanaati. Nyaadhaa waaqa taatu. Nyaadhaa. Lallaba buddeeniiti. Akka namni moo'icha ilaalle kan godhe amma barkuun bara buddeeniiti. Bara buddeenii namni baay'een hin kufa. Waldaa Efesoonii dhukkubi cimaan ishee qabe isa kana. Waaqa tolfamaa akka ta'e waaqeffattu kan godhe akka jedhan kan sanyii keenyaati. Qabeenya nuuf laatti jedhan waaqa tolfamaa sana waaqa qabeenyaa. Afardiitee ishee jedhamtu sun waaqa qabeenyaati. Qabeenya nuu kenniti. Minaan nuu biqilchiti. Ameessa nuu laatti. Kanaafuu isheetti sagannaa jedhan hafuura buddeenii. Biqila keenya nuu eebbifti, sanyii nuu eebbifti, horii nuu laatti, qabeenya nuu laatti. Kanaafuu kan sanyii keenyaati jedhanii isheetti deebi'an Efesooniin akka Waaqayyo ani si tufuufi afaan koo keessaa si tufuufan jira kan inni ittiin jedheef kanaaf. Lallaba buddeenii kuffisa Efesooniin. Kanaafuu Phaawulos warra Efesooniin maal jedha beektu? Efesoon boqonnaa 1:17
Waaqayyoon akka beektaniif hafuura Waaqayyoon isin beeksisuun isin kadhadha. Ameen. Waaqayyoon akka beektaniif hafuura Waaqayyoon isin beeksisuun isin kadhadha. Isa buddeen isin beeksisu miti. Isa Waaqayyoon isin beeksisu. Mee warri dhageessan ameen jedha. Hafuura isa waa'ee biddeeniitu hin ta'in akka Waaqayyoon beektan godhuun isin kadhadha. Mee kana ameen jedha buddaan. Erga keessan isa mirgaa ol qabadhaati. Waaqayyo jedha. Hafuura siin akka beeku godhudha. Naa kennedha. Ameen isiniif haa ta'u. Phaawulos akka jedhe hafuura Waaqayyoon akka beektan isin godhuun isinii kadhadha. Hafuura buddeen isinitti lallabu isinirraa dhafu jedhe. Hafuura buddeen isinitti lallabu. Ilaa dhaggeeffadhaa. Deemsi hafuuraa fi moo'icha hafuuraa mul'ataaf malee jalqabuun hin danda'ama, xumuruun hin danda'amu. Barreeffadhaa kana. መንፈሳዊ ጉዞና የአሸናፊነት ጉዞ በራእይ እንጂ መጀመር ይቻላል፣ ግን መፈጸም አይቻልም። በሪፈታ ባኑ ነው ፈተሽ ይጋ ደምሳ ፉራ ፊ ሞይት ሙለታ ዮታ ይመሌ jalqabuun hin danda'ama, xumuruun hin danda'amu. Mul'ataan yoo ta'e malee numa jalqabna garuu xumuruu hin dandeenyu yoo mul'ataan ta'e malee. Waaqayyo mul'ata siif kenna. Ameen. መጀመር ይቻላል ግን መፈጸም አይቻልም። dubbii cimaatti na deemaa jedhaaf silaa itti lixadha. Namichatu haadha manaa lama qaba. Ishee tokkoof gamatti ijaaree ishee tokkoof immoo gamanatti ijaara. Ameessa immoo tokkitti qaba. Gaafa ishee gamanaa bira dhaqu ameessa duukaa oofanii as geessisu. Gaafa ishee gamaa bira dhaqu immoo ameessi duukaa dhaqxee achi teessi amman achi taa'utti. Gaaf tokko taa'ee yaadeennu. Saani koos hin joortee anis nan jooree dorgommii wayiin baataa'e. Abbaan moo yaanaani sa'aatti kanaa fudhatu jedhee haadha manoota isaatiif dorgommii baase. Isheedhame anis nan jooree saani koos hin joortee. Sana booddee haadha manaa ishee tokko addana dhaabee ishee tokko addana dhaabee gidduu dhaabatee saammoo gadi fageessee mukatti. Abbaan na biraa fiigee dhaqee sa'aatti kana qabate sa'aatti si fudhata naan isin fudhataa'e. Isinii lakkaa fiiguudhaaf jedhe. Tokko lama sadii gaafa jedhu biriiririiririirri isheen tokko kabillaachaa kaatee dhattee sa'aatti marmiti. Gisee sa'aatti marmitee achi as galagaltu isheen tokko immoo abbaa manaatti marmitee dhaabatti jechuudha. Sa'aatti fiiddeen taloona dhiiftee gadi mana geettee sa'is anis kan isheen qabatte kanaati jedhe. Eewu duukaa deemaa turte isaanii. Aytak eewu duukaa deemaa turte. Buddeen eenyu duukaa deema? Waaqa duukaa deema? Hafuura Waaqayyoon akka beektan isin godhu isin irratti dhangalaasu Waaqayyo. Isheen fiiddee isaa qabattee dhabde moo dhabde? Hin argatte moo dhabde? Isheen abbaa manaa qabtee wajjumatti hiikuu isin dhanne isheen burqaan isaa si bira jira gusaan isin duukaa deemtee. Harka qullaa qabte isheen sun abbaa manaa si namni baay'ee Waaqa dhiisee horiitti fiiga biddeenitti fiiga si galchaachumaan. Moo'icha arguudhaaf hafuura Waaqayyoon nama beeksisu mul'ata yoo qabaatan malee iji namaa yoo baname malee jalqabuun hin danda'ama, xumuruun garuu hin danda'amu. Mul'ataan malee. Ilaa dhaggeeffadhaa. Sabni Israa'el kan isin dinqu karaa jalqabaniiru. Sabni Israa'el jalqabuu yoo miti baay'ee deeman mul'ata gurguddaa isaan gidduutti ta'e dinqiin bara sana ta'e takkaa lammaffaa deebi'ee lafarratti hin taane. Garuu hin jalqaban malee xumurre. Waaqayyo warra jalqabee karaatti dhiisu keessaa maqaa kee balleessu. Ameen. Warra jalqabee karaatti dhaabu ta'an. Ilaa dhaggeeffadhaa. Deemsi amantii warri barreeffatan የእምነት ጉዞ ሁኔታን በማየት አይደለም። deemsi amantii haala ilaaluudhaan miti. Maaliin jedhee tokko deemsi amantii Waaqayyoon abdii godhachuudhaan እግዚአብሔርን ተስፋ
በማድረግ waaqayyoon abdii godhachuu ameen eenyuun haala ilaaluudhaan miti deemsi amantii waaqayyoon abdii godhachuudha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 12 seera uumamaa 15:6 waaqayyo Abrahaam waaqayyotti amane tolaatti lakkaa'ame. Ameen. Gaafa waaqayyo waame mucaan qabu. Gaafa waaqayyo waame namni kun biyya abbaa isaa biyya sanyii isaa jira. Waaqayyo garuu akkasitti hin jedhe. Abrahaam isa waaqayyo jedhetti amane tolaa ta'ee lakkaa'ame. Haala gaafa ilaaluutti ka'u hin kube. Gaafa haala walgahii taa'utti ka'e. Gaafa haala riiserchi geggeessutti ka'an hin kuban. Maal gochuu baala laaluu dhaqan jedheera waaqayyotti adeeman. Ture silaa yaadisa. Jedheera tana deemaa ture malee taa'anii haala laaluun hin ture. Amma too dulloomteetta. Naati soo jaartii taateetta. Si'achi harmi cooligaan kun, si'achi duddi goge kun, si'achi gadameessi goge kun, mucaa baataa waggaa 40 booddee inni waaqayyo jedhu kuni Aggaariin fuuteetu godhatteeti. Isheedha malee ana miti jedhe. Wiiyyitiitti deebisani waan waaqayyo silaamee itti deemu ture. Gaafa mareetti walgahiitti deebisani waggaa 13 mul'ata irraa qabe waaqayyo. Hin cufe waaqayyo. Waaqayyo gaafa namni haalarra dhaabatee haasa'utti ka'u, haala dhaabatee gaafa namni walgahii geggeessutti ka'u mul'ata fuudha waaqayyo. Waaqayyo haala gararraa jira. Si warri dhageessanii yaameen jedha. Maal gararraa jira? Haala gararraa. Gogaa deebisee jiisuu hin danda'u. Maattan gadameessa oone deebisee haaressuu hin danda'u. Ameen jedhaa fudhadhaa. Danda'iyyoo isa dottore mucaatti kan deebise hin danda'a. Hin danda'a. Isaan garuu gaafa haalatti ka'an hin kufan warri haala laaltan hin kuftommayyuu. Dhuguma dugda nama kutaa wanti amma. Utuma waldaa kee gannuu deebi'a siin jettanii didamini deemu. Oluma bokoka akka saasiti sadee deema deemnide. Yoo waraanaan maleetuma bokokuu dayyaa saasiti sadee. Gad deebisi gooftaa gabaa kanaa. Maaloo takkaa gabaa keenu bahi mayyina minire. Inni immoo bolqooqqee ol kaasinii isaayyuu. Nagaa buusi immoo isin jettan immoo bulee makiinaa gubatee mana dhumee dhageessu maal kadhataa ollee dhageessi yaa'ifatu gooftaan jettu. Haalarra dhaabatu waaqayyo. Haala gararraa jira. Tuma abiddi boba'u si jiraachisa. Si warri dhageessanii yaamee jira. Tuma midhaan mi'aawu si jiraachisa. Maal waaqayyo bara namni obbaatii namaa nyaatu bara namni daamuu kee nyaatu iyyuu borga nama qamadii fidadee danda'e bara kee dadhabe. Deemsi amantii haala irratti hundaa'u waaqayyoon abdii godhachuudhaan. Warri waaqayyoon abdii godhatanii ni fuuldurri keessan. Ameen jedhaa. Isinii barri dhufeera. Isinii barri dhufeera jedhee iyyee. Warri haala irra dhaabattan garuu hin dandeessan. እግዚአብሔር ከሁኔታ በላይ ነው። haala irra dhaabatin. Yes. Ilaa dhaggeeffadhaa. Tokkoffaan waaqayyoon abdii godhachuudhaan kan moo'icha argan. Haala kam keessattuu kan naqanii fuula ofiitiin moo'icha harkaan qabani moo'icha sana keessa kan deemuu danda'ani maaliin hoo jettan waaqayyoon abdii godhachuu. Asirratti nama nagaa. Eenyuun hin jedhu? Maaytan? Mootummaan jedhamini? Miindaa keessan himini? Maaytan? Warri miindaa keessan abdii godhatan hin dandeessan takka. Ammayyuu deebisaa waaqayyoon abdii godhadhaa. Fakkeenyaaf warri 10,000 nyaattanii asirshii. Warri 10,000 nyaattanii gaafa guyyaatti jijjiirru guyyaatti birrii 300 isa yuukee haacitee kan qubii citee kan dirii citee kan milishaa citee maal dasaan dhufaare Eki kita bidii yaa ima kukkutuun
Birii dhibba sadiiyyuun ta'uu jechaadha. Akka namaa ta'utti. Guyyaatti birii dhibba sadii duwwaa jechuudha qaansiraan ittiin oolte. Amma haadha manaa kee ijoollee kee achi kaa'ii siinuu hin danda'amu. Maayittan eessa isaatiin caammaa daragattee, eessa isaatiin makiinaa yaabbattee, eessa isaatiin kanatti gashitee, eessa isaatiin kanatti dibattee Waaqayyo si jiraachisa harka rukutee. Utuu kuma digdama galtee iyyuu hin danda'u inni Waaqayyo si danda'an jedhan. Silaamaa warra qoraan bunaan tuttuma kaatu Waaqayyo haala gararraa biti ta'e. Atoollee oomishee ciccittu iyyuu dhibba sadii qabda. Kan guyyaatti bitti sadii nagarree moo lakkoofsan qabu. Garuuma jiraata. Gararraa jira Waaqayyo. Wanti Waaqayyoon abdii godhatan fuula isaaniitti moo'icha arguyee. Ani Waaqa fayyina kootan gammada jette malee barattan gammadaa jette mi. Ameen. Waan dabalaa jiruttan gammadaa jira, waan qannasaa jiruttan gammadaa jira jechuudha. Waaqa fayyina kootan gammada. Isatti nan ililchaa. Diinota koo irratti akkam boonu godheera. እግዚአብሔር ነው። የማርያም መዝሙር እግዚአብሔር ነው እንጂ እንጀራ አይደለም። የሐና መዝሙርም ልጅ አይደለም፣ እግዚአብሔር ነው። ባርበኔ ሙጃጀ ሙጃን ባርበኔ ላላኑ ነገሩ ዋነ ምራ ባርበኔ ናሜ አባ ቡርቃ ዲምኔ ቶሌ waaqayyoon abdii godhachuudha. Ameen. Warri waaqayyoon abdii godhatan immoo ilaa dhaggeeffadhaa. Mataa kee namarraa hafi. Inni jalqabaa. Inni lammaffaan immoo karaa siinaa kasaw matraf. Ofii keerraa fi namarraa hafi. Hafuu qabdi. Ofii keerraa hafi. Namarraa hafi. Namni bineensa cimaadha. Nama ilaa dhaggeeffadhaa. Seera uumamaa boqonnaa 39 lakkoofsa 7. Kan dubbisa kana seera uumamaa 39 lakkoofsa 7. Namarraas ofii keerraas yoo hafte malee dandeessee moo'ichan ilaalte arguus hin dandeessu. Soddomii sagal lakkoofsa meeqan isiniin jedhe jirtu jechaadha. Mukaa jiraadhaa ammayyi ilaa dhaggeeffadhaa. Takka turtee haati manaa gooftaasa ija ishee yoo siif irra buufatte anaa wajjin ciisi ittiin jetteedha. Namichi dubartii wajjin ciisuuf ka'e moo siin tuula jedhe Waaqayyo? Dubartii wajjin ciisu dhabeechi dhaqe haadha manaa namichaa tola. Namni iyyuu yeroo hin jiru jedha dhaggeeffadhaa. Kunoo gooftaan koo waan mana kana keessa ana harka jiru hin beeku. Wanta kunis hundinuu ta'ee hundumaa harka koo jala galcheera. Amma isheen dhuftee maalitti hin jetti? Mucaa mul'ata isaaf jedhee boolla bu'e. Mucaa abjuu isaaf jedhee wayyaan irraa ba'e. Lafatti argatte jaartiin. Ana nama mul'ata koo jedhee beela horii lafatti nama argatan jiru. Hafa. Warri namarraa hafan mul'ata arguyee. Namni salphaani. Nama abjuu isaaf jedhee obboloonni waa'ee isaaf du'a ga'uu ta'an. Nama biddeen gaddaa waa'ee isaaf nyaatame obboloonni awwaalanii galanii ililchanii hojii isaanitti ka'anii lafa argatte jaartiin. Warri lafaa nama argatan jiru asgoori warri jedhan. Waaqayyo gara mul'ataatti nama godhata, gara du'aatti warri nama godhatan jiru. Hafi namarraa. Maatirraan jedhu. Dhageessaniitu eenyurraa? Namarraa hafa. Namarraa hafuun salphaan ta'u. Salphaan ta'u. Seexanarraa hafuutu salphaadha. Dhaggeeffadhaa. Gaafa dubartiin kun qabdee godhattu isheetu na caaleli, isatu na caalee harkaa ba'e. Ameen. Waan nama godhatu yoo humna caalan malee harkaan baane. Clear now? Clear now way?
Waa gootota yoo humna nyaata ta'e malee si gootota. Nyaata tokkotu harree wadala qabe. Harree kutee tokko qabee naan qaba gaafa yeroo harreen jaarsaas jedhan itti naanna'i. Qalaadii sadii fuudhee deeme lukkeettuu lama kee agate. Waan humna nama caalu mee ijoollee nama gootota. Yoo humna caaltee garuu situ gootota ta'e. Waan humna nama gitee wajjin hin danda'an godhu. Ina dhaggeeffadhaa. Ikkul bahone. Kaone haayil gaal. Maashaallah balchaan. Jennaan immoo maayila beektu eenyaan abbaan manaa kee tokko tuuna fiinsii gaditti natti kennee deemu. Gahee hojii kooti Israa'el mammariyaanu. Qoyda kee dubbisaa kee jirtaa laa ta'e. Gad dubbifnaan kee jirtu jaartii. Gahee hojii isaa kee jirtu. Haadha manaatti hin laanne namichi gaafa deeme gaheedha. Waan namatti hin laatamiin kan namatti kennan jiru. Iddoo waan nama naabiin kan nama dhaaban jiru. Lafa waaqayyo nama dhaabe immoo kan nama dhiiban jiru. Hafi namarraa. Injirtanii qe'an. Injirtanii qe'an. Egaa warri kaan iddoo waaqayyo nama dhaabee nama dhiibu. Warri kaan immoo iddoo waaqayyo nama dhaabee nama gototu. Hafi namarraa. Warri namarraa hafee mul'ata argaa. Ifatti deema. Mucaan kuni dubartii kanarraa gahee hojii koo kee hin jirtu. Gaheen hojii naa kenname siidanitti qabeenyu hundi nunatti kennameera. Anchi ግን በስራዬ ድርሻ ውስጥ የለሽም hin jirtu. Warri gahee keessan keessa kan hin jirre hojjechaa ooltanii moo'icha argitan isin. Gahee hojii koo hidhamee hiyyaate. Maal ta'e? Biyya bushuun gaheedha gahee hojiiti. Firdi beeddaa nyaatamuun gahee hojiiti. Bushaa gaddaa ta'uun gahee hojiiti. Doktera ta'uun gahee hojiiti. Barsiisaa ta'uun gahee hojiiti. Biniire gubboo nyaachuu noo. Maal akka kunoo gahee jiru Islaama mariyaa gahee jiru. Maal ta'e? Ammaani lallabuun gahee kooti lubummaatti amantoota taa'ee na fuudhee harka ol baasee cabacabee hin ta'a. Yoo haala manaan fuudhe ta'uu muriisa waggaa 26 yoo ta'u hin taa'ee na biyyatu. Gahee hojii biyyatti kenne keessummaadha. Gahee biyyatti kenne lallabuudha. Biraa waaqa qabutti immoo maaltu na geesse yoo jiru. Maayidani. Biar keessa wajjin rakaati gahee kee kan hin ta'in qaqqabee jira. Akka jedhu jirtu diruu gahee abbaan manaa keessi natti ilaalle. Tunatti keenya ta'ee tokko ture dhagaa abbaan manaa keessi natti maaliif godhe? Namarraa safuudhaan dargaggumaaf yeroon kun yeroo namni nama gaafate dhiisa dhumini yeroo gaafatan ture firaa'u ofirraa hafe malee. Ameen. Namnuu namaaf fedhee isa dhiisa miti dubbiin. Waan isin ajaa'ibee isin hin dhiifne kasiraa'ee dirshaa የለሽም ከስራዬ ድርሻ የሚያወጡኝ ሀሳቦች ሁሉ መቀበል ረኔ ዘመዳራ ሳዲ ገይ ሆጂ ኮ አላይዳ ሰነቲ ከነሜ አላይዳ ነራ ይፈተማያ ሲኒራ ይፈተያ ገሽዋ ገይዋ ከስራዬ ድርሻ የለሽም እንጂዌ ለደቂ በዳ ቲፎዞ ለማራሰ ጉንጋሪ ቲፎዞ namni ko si godotee duwwaatu ta'e cabacabee si ajjeesa. Harkasii rukutee si ajjeesa. Bookeetu gaaf tokko dhani haadha isheetti galtee waa inni. Bookee beektu namni ofirraa ajjeesuuf jedhee harka caw walitti godha yeroo ishee dhuftu. Harka caw walitti godha yeroo ishee dhuftu. Galtee ka'etti namni na jaallatee harka walitti naaree fa'aa oolee. Ajjeesuu himoon. Namni nuyi ce'uudhu gara keenya. Tifoozoo dhaan nama jechuun si hafuufee si malee namni jiwulee godhee akka kokkatti taatu gochuu danda'a garaa biraa si wayii. Waca namaarraa sa'a. Ameen. Ijoollee Waaqayyoo
qulqulloota Waaqayyoo jettanii duuba deemte itti nuu dabalee iddoo naaf isiniiti baay'eessaa jedhe Phaawulos. Itti afuufte warra sitti afuufan warra tifoozoo isaan irraa safe. Ameen jedha. Warra cabacabanii nama ajjeesan warra ililichanii nama ajjeesan isaan irraa safe. Ila dhaggeeffadhaa. የመንፈስ ቅዱስ ስራ በሂደት መሆኑን ማወቅ ደምሲ አቁጣ ከናና ፉረ ቁልቁሉ ዮኪን ኤቢሳ ሱታ ጀለት ማለት ተካራ ነው እንሶ ቦሪ ለበሲኒ ገገለገሸ እንሶ ደምሲ አቁራ ከናና ፉራ ላላ ሲንቱ ለጥኝ ጀደ ሐመን ደም ላላ ዮሴፊ ያዕቆብን ሲወጂን ታየ ግድራን ነርገ ላላ ዋቀዮ ቦርገረማ ሐዋና ራሲሮ ሲቦጀ ተወደ ጀለ እንሶ Waggaa tokko keessatti tasaanii bitadhe siyaasaa wadagaa biyya Itoophiyaa keessatti waggaa tokkotti tasaanii bituun jiraadha. Waaqayyo ho'i isaa man ta'e bani. Sobaan Waaqayyo waggaa tokkotti fooqina ijaarse hin danda'amu jedhaa walitti galagalaati. Hin danda'amu jiru wanta bani. Hidhatu seera toora waaqa tooraatu jedha. Tooraan na eebbisa Waaqayyo. Ameen. Ameen jedha. Mucaa tokkotu waa'ee birrii kana silaa bara kana waa'ee biddeenii isin jedhe lallabni seetanaa buddeenii kaan isin jedhe warri abbaa akkuma lama kaffalta akkuma sadi kaffalta akkuma kun akka kaffalta goottaa tarree galaa jennaan calluma itti teessee laatti maali eessaa fi dareedha hundumatuu birrii nama gaafata bara kana maayitan yooni rifeensa sirreeffadhatani 50 yoo kophee qulqulleeffadhatani 30 yoo samunaa bitadhatani 50 yoo tiksii nyaadhatani maayi Waaqayyo asootaa miti namatti ittiin asbaa akkuma kun dhageenye jennaan iddoo ka'e elaa Waaqayyo beekamsa wayii fidaa jira itti gadhiiftaa Yesuus jedhe maaloo qalbii jijjiirrachaa jiru hin fittaa ijoollee hin fittaa maaloo nama guddaa dhuguma seete dubartoonni lama taatee dhufte tokko tokko illee haa jiru xinnoo si Waaqayyo Agaknya di desa pura kan. Waaqayyo birrii jedhee buddeen jedhetti nama ajjeesu Waaqayyo. Doo biddeen wanta biddeen maballee sama leetiin ajjeesu Waaqayyo. Kanaaf automaatikii ta'a itti deemu kana dagaadha. Wanti barreeffachaa jirtan ሰው በሌለ ቦታ እግዚአብሔር መኖሩን ማወቅ አቻ ጀለቲ ወራት ሰማ ጀለቲ ማታው ፊ ነመራ ሰቦ ሰገም ጀለቲ ቶኮ ዋን ነመ ጫሊ ጎተቱን እንደንዳአሙ akkasumas immoo ga'ee hojii ofii ala kan nama godhan jiru ga'ee hojii ofii keessaa immoo kan nama godhatan jiru isaanirraas akkasumas warra ililchanii harka reebanii si malee namni jiru inni ajjeesan isaanirraas oolu akkasumas deemsa hafuura qulqulluu akka silaa raajonni itti dubbannan lakkii qoasa kanan dubbatinaa dhiisaa ittiin jedhee miti deemsa keessatti raawwata malee murga nama waan haaraa wanti ta'u tokko iyyuu jiru deemsa keessatti naa godha Waaqayyo kana baruudhaan inni itti aanu immoo iddoo namni hin jirre Waaqayyo jira. Nagama warri kanatti amantamne erga ol qaban iddoo namni jirre Waaqayyo jira. Maal namni yeroo cubbuu hojjetu nama dhokata moo Waaqa dhokata? Yeroo maal isaa dhokatta iddoo namni jirre Waaqayyo jira. Dubartittiin akka jetteen abbaan manaa koos banan jiru nam tokko yoo qe'ee kan hin jiru jette namni hin jiru yoo ta'e iyyuu jira moo hin jiru Waaqayyo? Akkatti baruu sadaffaa bu'aa tokkummaa yookaas tokkummaadhaan eebba argamu hubachuudhaan deemsi amantii የአንድነትን በረከት በመረዳት bu'aa eebba tokkummaa keessa argamu hubachuudhaan tokkummaa biyyi lafaa tokko Waaqayyos tokko amantiinis tokko Waaqayyo tokkummaa nuu kenne duwwaatuun ta'inu karaa ilma isaa tokko nu godhe Efesoon 2:10 tokkummaa nuu kenne tuun ta'in tokko nu godhe yoo nuni tokkodha malee hoomaa miti garuu kan isin jedhu goolee jirti goolee maala jedhu goolee afaan oromoo goolti jirti miti dur warri dallaa jaartan sa'a kan goolti isa gamaa tattee hojuu
isa gamadaas hojuu gooti. Isa gajjallaa huruuf gooti. Saanii dallaa caccabsee baddeetti kan dabadda qabu saawwan kan goone garuu meeqa? Maal goolee abaasu waaqayyo dheena. Utuufee Oromgooti Oromgooti tajaajilaa caccaba gaafa galee hunduma dallaa cabsa. Gobotiin nama akka godhu ni takataata lafee nyaattu. Yeroo takataatalaa warra gaman qaban takkaa dubartoota hujuuf godhani. Takkaa jaarsolii hujuuf godhani. Takkaa faarfattoota boroosh godhani warra deebi'an. Goolee jedhame walitti galagalaa. Kormi namaa to'ate qaqam godhee isa itti korokkolee dallaalatti. Nagaa bula waldaan. Nagaa bula waldaan jedhu. Gooleen eessatti darbu? Goolee alatti dhufu. Miidhaan sitti itti ka'an. Eessa dhiisu gooleedhaa walitti galagalaati. Yoo mataa hidhan miidhaan. Bu'uuraanis yoo gaafa jedhu bu'uuraas hin dhoftu harkaan tokkooti. Goolee jedhama walitti galagalaati. Eessatti nu goolee? Warra bu'aa tokkummaan beekne gargar nama facaasan warra goolee alatti dura. Yoo dadhabame immoo kan godhantu jira. Ilaa dhaggeeffadhaa. Goolee hin gurguru. Goolee hin qalu. Hin goolte qaba. Nama baay'ee gajjate waan ta'eef Waaqayyo naana eebbisu. Kan akka koo lallabee nama qabbaneessu jiru biyyoon naga jallaa wal ija keessa dura. Ilaa dhaggeeffadhaa. Bu'aa tokkummaa eebba tokkummaa keessa jiru namni beeku amantiidhaan fuula isaa duratti mo'icha arga. Harka wal qabate. Ameen. Ameen. Nama tokkoof hin danda'amu malee amma kanaaf hin danda'amu. Ilaa dhaggeeffadhaa. Hin bitanyaa ishee jedhamte kana goolee kana isheen adagaa. Ba'aanninnatus tokkummaa keessa jemmaa ifarsi hayin alle. Ameen. Tokkummaa keessa humna diigamee jira. Ameen. Baadiyyaadhaa agartanii utubaa samma wayii qabu. Gitti godhee dhaabatu ba'a. Namni tokko garuu waggaa godhatu harkiftee lafaan kaafatu. Humna gargarichi inni jira tokkummaa kee. Ameen. Kana baruudha. Ilaa dhaggeeffadhaa. ፍሬ የሚያፈራ ግንድ አይደለም ቅርንጫፍ ከኒጀ ጎዳቱ ጅርመውቱን ታይ ደሜ ኢየሱስ ማልኮት ሲጀ ደሜ ኮት አሜን ደሜ ነጥ ጅሩ ማል ጎዳተ ኢጃ ምን ይላል እንዴ ማል ጎዳተ ኢጅ ቶኮ ፈጫዬ ቢቂላ ባዴሳን ቶኮ ዮ ኢሳ ለምኩ ባዴሳ ቢቂላ baddeessaan kun yoo dulloome baddeessaa isa sanatu bakka bu'u. Ijji dhaloota dabarsa. Ijji nyaataaf ta'a waan lama hojjeta. Jirri nyaatamu godhu. Eessarra jira wanti nyaatamu? Tokkummaa kee jira. Dameen eessattoo jiraate ija godhate? Haadhattoo jiraate. Haadhatti jiraannaan immoo kan biqilu jira, kan nyaatamu jira. Ameen. Warri Yesuusitti jira waan nyaatan qabu, waan nama nyaachisan qabu. Isti warra keessanii yaamee jira. waan nyaatan qabu waan nama nyaachisanis qabu lallaba haaraa qabu faarfannaa haaraa qabu kadhannaa haaraa qabu ameen jedha jirmatti jiru waan ta'eef tokkummaatti jiru waan ta'eef tokkummaatti jiran taanaan garuu lallabni sin jiru kadhannaan jiru sabni kan inni agabuu galaa jiru kana agabuu galaa namni gaba tokkummaan jiru ijatu jiru kan qaxxaa የለም የሚበላ የለም arfafa ulfina namaatiif ulfina waaqayyoo beekuudhaan mo'icha argamu የሰውና የእግዚአብሔርን ክብር በማወቅ ulfina waaqayyoo ulfina namaa beekuudhaan ishoo waaqayyo qulaasaa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 gadi dama
Waaqayyoon hin jaallattu. Waan namni Waaqayyoon jibbu kee na yeeyyamu. Waaqayyoon hin jaallattu jedhe. Mee namni wal qixxeedha jettanii kan amantan. Wal qixxeedha namni kan jettan. Hin banne. Namni wal qixxeedha jettanii kan amantanii isin hin jedhu. Isa itti amantan malee isin dubbatu namni. Eeshi wal qixxeedha namni. Maal jettan? Eeshi obbo Galgaloo fi obbo Dassaaleen wal qixxeedha reema ilaalcha keessan keessatti. Basuma. Why? Ada kerunya makan lagi? Ada kerunya nih makan lagi? Makan lagi ada? Oh, ada satu ni. Ada orang itu orang kita ada. Tunggu mak. Tapi ada ya. Ya, orang itu dah lulus kita kalah. No. Idola masa itu miti bakka ko na tina magargar ba mailan sito ko para kay ito ko lang mapagito ko sa napasito ko mo kinigara na kinti ka to sila na rin no kitira rin bajira ito ko nila te mo arga bawa kayo pwede magkakaya na kaya wal kitira na ini gitaki ramutin ube ni nakamte wal kitira Bade. Hello. Angkanya itu ni. Itidalan ni, tilkamu kawan ni. Ni tu lah apa ni? Ya susti tilkamu kawan ni. Keluarga kita dah malu. Ini wajib. Tu bisa kan kembali sebenarnya. Nanti wajib kita dah malu. Kalau teman. Ulfina nama baru itu kata nama tu ayat. Wakayo di jalan tu, wakayo di dunia tu, wakayo ulfina jadi nama tu beda. Wari nama beda di nama mana? Ila lagi beda. Wari kan pun jadi nama ada. Wari kan pun ada nama pun. Mana je? Kalau jadi kan nama je kan dak kita nama ada. Jadi anak kan wujud anak sana punya kenapa ini nama tu? Bila ada senana pergi masa itu. Isa wajah tu nyaca di dalam masa kerja nyaca ini. Mata, warga kanan, warga bawah. Warga bawah nama, harga jenis ini nama. Warga kanan ada begitu. Warga kanan kota ada begitu. Ini lagi apa? Alam dia kupi tamu ini lagi apa terang. Lara gimana? Anda di sawat jika beri nyawa kalu sauna aku. Anda di sawat tidak mau sauna kalu jadi nyawa. Beri berdakan. Nanti berkita dai jadi kami kasih. Bebon. Engkau bega melihat kasih takat tidak lain tu bego antai. Berikan nama dapat. Berikan nama dalam kupis. Itu nami cerita mau jadi tidur. Ada kisah saudara kata cuma Ijo inti ya. Nami cerita mau jadi aci tidur tadi sih nak. Satu siapa dia sama kan? Tak dia saya tak beri. Ijo yang itu namu dari kasaran dalam dia. Aci tidur dah. Hingga tu malah lama nama rata mau jadi aci tidur tadi. Izzano yang cema kabar, izzano yang cema kabar. Siapa syukur nama? Mereka kisah berjalan saat itu ni nama rata mau jadi tidak. Nana cesinya dia ada apa yo? Jalan tanjit tidak nama rata mau jadi tidur. Warga ini rata jadi gaya dia tidur. Warri wajib kamu tu makan tu jentan yeru tu lama dia tidur. Warri wajib ke satu jentan di sini dia tidur. Awalnya dua nak Wan ayu si ada kan? Amin. Warri kan nama raja apa tu warri kano? Kalau kali nama kubis. Warri kalau dia nama kubis biasa makan kiam. Isa rumah saya nampak.
እንጋገር ጀላ ሸለፋ ለትውልድ ምሳሌ በመሆን ነው አሸናፊነትን የምናየው። አልወጣ ፈኬኝ ተውላ ኤፌሶን በቆና ሰኒ ለቆሰ ኩረጃ ለቆሰ ገኒ ዲበርታ መለከሰ ሰኒ ኩረጃ ለቆሰ ገኒ ወርካን ዱከኔ ሰኒ ደሙ ዳሎታቲ ወርካን ሞ ይሰኒ ደሙ ወራ ይሰኒ ደማን ሲያቆ አሜን አሜን namoota lamatti warri kaan dhalootatti lafa dukkaneessanii deemu waldaa dukkaneessanii deemu biyya dukkaneessanii deemu namoonni tokko tokko immoo biyya ibsanii deemu horii dhageessa namee jira maal ibsanii deemu jedhe caafata tokko darge seenaa waldaa makkoo barreessuuf jedhe bara abbaan lafaa biyya bulchuu xalaatu timirti ministeerii isa gubbaa Addis Ababaati lafa deemee dhufa yommuu xalaan ilaala barreeffamee manni barumsaa alanganaatti haa ijaaramu kan jedhamu naannoo biyya keenyaatti yeroo sana abbaa lafaa ta'anii biyya kan bulchanitti argamu xalaatu xalayicha argee xalaa waggaa 50 olii jechaadha. Sanaa booddee namichi biyya sana geggeessu ciqaa qoroo maaloo warra jedhan walitti qabe amma tulluu ishee bira kanatti maashini maal tulluu daaruu isa gaggeella lamma lookotti duubaan immoo ammasii muslee waradaatti walitti qabee ciqaa qoroo xalaan kun dhufeera maal gootu manni barumsaa banamu nuun jedhameera hibban namoonni hinnaa'e akka jedhanii warri ciqaa qoroo abbaan keellee takka ilmoo nyaateera asiraata nyaateera manni barumsaa ijaaramee jennaan namni irboosiin fiddu namni saasiin tissitu aanoo manni barumsaa banachuuf iddoo isaasiin qabu yeroo isaan keenya jedhii ol deebisedhani biyyatti dukkaneessani xalaan ol deebi'ee haroo caashisiin guutee irratti ijaarame jiru okkeettiidhaan inni lammadhaatti biyya keenyatti ijaaramuudhaaf ture warra yeroo isaan turantu dukkaneessani. Tole waldaas dukkaneessanii kan deeman jiru biyyas dukkaneessanii kan deeman jiru waaqayyo warra ibsee deemu keetti maqaa kee galmeessu. Dhageessaniitu eeyyee warri ibsanii deemanii har'ayyuu utuu fayyaan taa'uu du'aa isaanii sirbamaa warra ibsanii deeman fayyaan baddu marata ana nyaatu adii jedhu ana nyaatu taatee ana nyaatu maali warra maan faarfatanii warri ibsanii deeman du'aa isaanii faarfatan lafa ga'aa warri dukkaneessan immoo jiraachuun faarfatamuuf hin faarfatamu warri ibsanii deemanii dhaloota tokko keessatti waa'ee isaanii odeeffama waa'ee kee odeeffama itti warra dhageessanii yaadameera sabni Israa'el guyyaa soddoma eebbiseera guyyaan maadda harka wajjin dhaqaati ammatu wajjin duutee guyyaa meeqasii boo'ameedha. Waan seenaa qabdu achuma kaasitee yoo akka daakuu bishaan hedduu. Museen xiqqoo guyyaa soddoma booseen sabni teesse 600,000 xiqqoo qunciro salaasa ji'a tokko ta'anii boo'an. Mee ammayyuu harka wajjin dhaqaati ammatu wajjin duuteeti guyyaa meeqa boo'ameedha. Itti yaadaa dubbiyan gaafaan du'e maal jedha biyyeedha dhalootatti hin dukkaneessina hin duutu buddeen jettanii garaaf jettanii waldaan dukkaneessina hin duutu gaaf tokko isin duutanii namni taa'ee waa odeessa Museen garuu galaana kutaa ture mannaa waaqaa fidaafi ture guyyaa soddoma teessee boosse sabni Israa'el ila dhaggeeffadhaa maal gochuudha ree bakka kee kan bu'u qopheessi ተረካቢን ማዘጋጀት በዘር ውስጥ ተረካቢ አለ ይበቅላል እንቢቂላ ጨልመ ደሞ ቢቂሉ የወፈጫም ቢቂላ ወሪካን ፈጫሳ ነጋ ፈጫሳ ጃለለ ፈጫሳ tokkummaa facaasaa isa facaaftantu biqila ameen facaaftan taanaan biqilu facaasaa hundi keessan kanaaf isa mo'eef immoo gonfootu kennama hin kadhanna waaqayyo isa mo'eef gonfootu kennama
Harka walii keessatti qabadhaa ka'aa dhaabadhaa achumaan hidhadhaa ta'a turte waan ta'eef. Warri dadhabdan immoo taa'ama kadhadhaa. Harka walii keessatti qaba. Fuuldura kee moo'ichaan ilaalisii jedha ganama kana Waaqayyo. Ba'ashannaa fidnata. Ameen. Moo'ichaan. Sin ajjeesa isa jedhu nan ajjeeftu sin ajjeesaa jedhu. Ameen. Ameen. Ani guddaan kan siin jedhu guddaan si gararraa jira jedhee. Kan ajaa'iba. Harka walii keessatti qaba. Asi nyaate nyaatamu. Si waraane waraane. Moo'icha kee kan sarbe. Aangoo kee kan sirraa sarbe. Haleluuyaa. Sitti wace. Manaa sitti wace. Alaa sitti wace. Gamaa sitti wace. Gamasii sitti wace. Warra sitti tittirsu barbaadan ati Waaqayyo tittirsu ganama kana. Akkuma kanneen irraa kadhadhaa fi moo'icha. Waldaa kana moo'icha. Dubartii dargaan qabee jirtu kanaa moo'icha. Dargaggeessa dargaggeessa dargaan qabee jirtu kanaa moo'icha. Kadhachaa jira moo'icha. Yeeshannaafinnet. Yeeshannaafinnet haami. Yeeshannaafinnet raayi. Yeeshannaafinnet buloo yeeminnet buloo. Qaba kadhadhaa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Karaatti citta kan siin jedhe. Karaatti si kutuudhaaf illee akka walitti qabate. Sijillee fachiisinaa fuula kee daboota dheeraa dhaabate. Hirriboo jedhama qabaatanii. Kadhata biqilta. Sira kadhatu kana biqilaa kadhata muruu qabe sira. Haleluuyaa. Wanti karaatti nama nyaatan namatti qabee jirtu kanarraa haa nyaatama. Baanaa raabamsiya. Hoola qaadamaa yaaba. Hiidooree alaamaasiya. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Abdii keessa jiraata akkasii jalaa dukkaneessan. Abduu keessa jiraata waaqarraa dhufe kasi jalaa dukkaneessan. Mul'ata kee waaqarraa kan dhufe kasi jalaa dukkaneessan. Abidda Waaqayyoo ganama kana haa dhubataniif. Haleluuyaa. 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 Jira kan kee. Jira. Isatti keessa jirtu kana darbee jira yeroon. Jira abjuun. Achitti nama jette yoo yaadde yoo biyyamne iyyuu jira abjuun. Jira. Ameen. Hinduutaa siifamtoota miti yoo maal hinduuta. Hinduutu ati. Isa Waaqayyo jedhe bira keessa abdii horadhu. Nammoo jedhi lafaa kan yoonnee horadhu horadhu. Haleluuyaa. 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 Kadhachaa irra kadhadhaa fi galatoomi. Galatoomi. Saba kana moo'icha Pilaaxoos